ለሱም በድጋሚ እንደ አባት አያቱ ተሳላት ሆነችው ሀያቱ ሀያቱ በመውደድ ተረቱ ፍቅር የወለደው መልኩ ቆንጆ ሸጋ ሲፈቱ ጀማል ነው። ደስ ይበልጋሽ ደስ ይበልሽ ኡሚ ደስታውን ስትሰማ ደስታውን ስትሰሚ ደስ ይበልጋሽ ደስ ይበልሽ ስትሰሚ ነቢያቱን ጠርቶ ብሎ ረሱል አላህ አይሆንም ውላልባ አይሆንም ቀውላላ መጣሪያዋ ሊሆን ማረፊያዋ ጥላ ደግሞ መሸሻዋ ከጠላት ከለላ እንግዲህ በልላት ሀያቲ ሀያቲ አጋር የህይወቴ ሀቢብቲ ዘውጀቲ አጋር የህይወቴ ሀቢብቲ የአካሌ ክፋይ ውዷ ባለቤቴ አርሂቡ ነብዬ አርሂቡ ነብዬ። Akkuma argitu pireezidaant Maammeen mee jechuudhaan akkami jireenyi Samiraa koo? Wallahi, alhamdulillah, bareedu. Bareedu, alhamdulillah jedhe. Hayyee. Gammachuudhaan jiraata. አየ በአማርኛ ተረጉምላችኋለሁ። አንድ ደቂቃ interview ላድርጋት ብዬ ነው መጨረሻ ላይ። እሺ maal jette? Gammachuudhaan jiraata wanti nutti namni yeroo yeroo takka wanti nutti badeen jiru atis nama gaarii naa taate. Naa wajjin jiraatte. Abbaa mana gaarii naaf taate. Galatoomii. Dhiirri hundinuu akka kee ta'uun barbaada garuu. Warroota jiraatu. Ati bakka nama adda natti fakkaata. Akkamni? Nama abdaa fi. Fakkeenyaaf namoota kan biraarraa adda wanti nama dhumaa inni Samiraa koo? Jechuun baay'inatti bakka biraa. Bakka akkuma inni manaatti na ilaalta. Akkuma nama ilmoo ofii jechuudha. Jechuun akka warraatti bakka nam tokko inni dabalan kaa'amti. Ilmoo ofii akkana mi'ee abbaan itti jaallatu miti. Akkasanatti. Na jaallatte. እሺ እንግዲህ ያለችው ክብርት ቀዳማዊት ያው ልጅ ወዲሽ ውስጥም አለ ይኸውና ልጅም አለ ከትዳር ጋር ማሜ ደግሞ ረባሽ ነው በጥባጭ ነው። እንደው እንዴት ነው ህይወትን አልኳት። በጣም ህይወት ጥሩ ነው። በጣም ደስ ብሎኝ ነው የምኖረው። እንደውም ሁሉም ባሎች እሺ እሺ አባቴ እሺ እና ሁሉም ባሎች እንደውም ለሚስቶቻቸው እንዳንተ ቢሆኑ አለች። እኔ ከሌላ ወንዶች በምን እለያለሁ? እንዴት ምን አይነት ባል ነኝ? በጥባጭ ነኝ እኮ የረባሽ ነኝ ስል አይደለህም፣ እኔን የምታየው እንደ ኒሞና ነው፣ እንደ ባል ብቻ ሳይሆን እንደ አባት ማለች። ያው አንዳንድ ጊዜ comment ስር እናንተ ብትሉ አይደል ባልና ሚስት ናቸው ወይስ ባልና ሚስት ናቸው ወይስ አባትና ልጅ ናቸው ትሉ አይደል? ያው እንግዲህ ያው እና እንደ አባትም ነው የምታየኝ አለች። እሺ አመሰግናለሁ። ገለቶ ሚሳ በጣም ጥሩ ሚስት ናት። አንቺን በጣም ለእኔ ምርጥ ሴት ነሽ። አንድ ሴት ልጅ ውበቷ ጸባይዋ ነው። አንድ ሴት ልጅ ውበቷ አንድ ወንድ ልትገዛ የምትችለው በመልክ በሚታይ መልክ እንግዲህ ምክር ነው። በሚታይ መልክ ወይ ደግሞ የሆነ በብልጠቷ በትምህርቷ በምናምን ምናምን አይደለም። በቃ ውበቷ ምስኪን መሆኗ ነው። ተግባባ። ምስኪን ምርጥ ልጅ ታዛዥ፣ እሺ እያወቀችን። እኔ አሁን ለምሳሌ ለእኔ ምርጥ ያራዳ ልጅ ሰሚራ ናት። ለምን ብትሉ just በጣም አራዳ ስለሆነች ነው ዝም የምትለው ብዬ ነው የማስበው። ስለማታውቅ የሚል ነገር አላስብም። ቢመቻትም ባይመቻትም እሺ፣ ሁሌ ሰው እሺ። እኔ አሁን እኔ እናንተንና እሷን እንዴት እንደምለይ ግራ ይገባኛል። Copy link ካታርጉ ግደለን፣ copy link አድርጉ እሺ፣ ባንዴ push እሺ፣ tap እሺ። ለዛ እኔ ሰው ማስቸገር አልወድም። ያው ታውቀዋለህ የሚል የሰሚራ ደግሞ ልክ በዛ style ውሰዱት። የሰሚራ ሰሚራ እኮ ሲንጃለ እሺ፣ ሰሚራ መጣ እሺ፣ ሰሚራ አከሰከስ እሺ፣ look ታዲያ እሺ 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 የሚል ሰው ምን ታደርገዋል? ማፍቀር፣ የበለጠ መውደድ። እንዲህ አይነት ሰው ላይ ብልጠት ብታስብ፣ cheat ብታደርግ፣ ሀራም ብትሰራ አላህ መሳቂያ ነው የሚያደርገው። እንደዛ ብዬ ነው የማስበው። እኔ አላህ ይቀጣኛል ብዬ የማስበው ሰሚራን ስጎዳ ነው። Look በምን አንበረከከች? Just true love, I swear to God, I love you ሰሚራ፣ I love you forever, I swear to God, any time, every day I am. Okay, sorry, okay, sorry። አንዳንድ ጊዜ እንግሊዘኛ ያው ታቋረ ኒሞናም ይበቃል እያለ ነው። Galatoomaa, ulfaadhaa, ወላሂ አክብራቸዋለሁ። Thank you, galatoomaa ነግሬት። Galatoomaa. ለነበረን ጊዜ እናመሰግናለን። Thank you. Live goal የሆነ ከሞላችሁ አንዴ ሙሉ ተወይተው አንድ ሰው ልብ ልኳል። Live goal አመስግኝ። Galatoomaa, እናመሰግናለን። እናመሰግናለን። አይ ኮፍያ አያስፈልግም፣ ልብ ነው። Galatoomaa. Yeah። አንዴ አንድ መንዙማ መሸኛ ላድርግና ልሸኛቸው። በቃ አቲ በይ፣ በቃ ስንራ ቻው። አርሂቡ ነብዬ፣ አርሂቡ ነብዬ፣ ነቢ አንቱን ጠርቶ ብሎ ረሱል አላህ አይሆንም ውላልባ አይሆንም ቀውላላ መጠሪያዋ ሊሆን ማረፊያዋ ጥላ ደግሞ መሸሻዋ ከጠላት ከለላ እንግዲህ በሌላት ሀያቲ ሀያቲ አጋር የህይወቴ ሀቢብቲ ዘውጀቲ አጋር የህይወቴ ሀቢብቲ የአካሌ ክፋይ ውዷ ባለቤቴ አርሂቡ ነብዬ፣ አርሂቡ ነብዬ፣ ለሱም በድጋሜ እንደ አባት አያቱ ነፃላት ሆነችው ሀያትም ሀያቱ በመውደድ ተረቱ ፍቅር የወለደው መልኩ ቆንጆ ሸጋ ሲፈቱ ጀማል ነው። ደስ ይበል ጋሼ፣ ደስ ይበልሽ ኡሚ፣ ደስታውን ስትሰማ ደስታውን ስትሰሚ ደስ ይበል ጋሼ፣ ደስ ይበልሽ። Fashion beektaa? Eh? Hooda hooda hooda, warri kuusaa barbaadan. Warri fagoo jirtan barbaadan. Jimaan jimaa biyya tiyyaa fakkaata kan jimaa qobboo fakkaata markooti mee ol qabini ilaala. Network qabee jira. Tap godha, tap godhame. Wallah. Godha. Taabii naguma godhan malee bar faayidaan qabu taabiin. Oromoon beektu waan kanarra haali faamiliin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wala. Maaf raajee Baga nagaan dhuftan hundi keessan. Dawwalli hin dandeessu jechuudha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warri Boodiyaa silaa hin fidduu naan jettan itti haasa'an ture. Hanga ammiyuutu godhanii haasa'aa jirtan. Jirra jirra jirtu. Itti haasa'an ture nama xiqqaatti dhufuu naan jettan. 500 2000 irratti mari'aa jiru. Maal si bilbila? Jirta, akkam haadha? Fuudhani messenger qabdu isaati messenger. Ni qaba haa messenger. Fuudhanii lakkoofsa kee na ergee ajaa'ibsiisu barbaade. Messenger kiyyaan na koottu, maal jette? Bilbilli kiyyaa TikTok jala jira, fudhadhu. Ni qabdaa? Okay, aadii naa deebisi amma messenger. Baay'ee. Kullee adii hajaa irratti adii natti ergadhu, kullee wanniidha. Misee san Facebookaa miti, peejiidha. Kullee abdii hajoo aad godhi. Arabaarra jira, arabaarra jira. Araba maali? Eessarra? Adii Meenaa. Intala adii takka kuullee abdii ta'ettu. Hayya. Fidatteen naan galatteen je haya mee. Mee na agarsiisi. Waan jette irra deebi barreessa. Ee. Laalee bareedu. jira. La kuullee abdii. Na agarsiisaa mee? Ayyee, mirqaameetiin jira ammoo ani isaan haasawat. Halkan gaarii, guyyaa gaarii Mana viidiyoo na agarsiisa. Kullee arar. Kullee abdii godhi godhi. Kullee arar peejiidha. Kullee abdiitu Facebook. Uummanni jimaadhaan mataa si dhukkubse si biraa kutee jira. Maammee amma kasaa jee taa'i. Kaarokkee fidadhu bira kaayi waan dugolla silaasaa fidadhu bira kaayi taa'i. Warri Fooziyaa fidi jedhaa jirtan amma asuma jala warri jirtan 94tu jira. Sa'aatiin qamaatu sa'aatiin qamaatu sa'aati laalaan amma. Eenyu ani moo? Jira nama Arrafuu nyaachuu dhuguu bichaadha bara. 500 ol malee. Wal quban qabnu maxaxxaat mablaat bichaa ነው። Wallaahi. Saniifiin akkatti isaan ka guyyaan jimmata. Qarasha guddaa namarratti roobte taatee osii fuudhanillee jira. Ee agartee qarashni kiyyaan quba xiqqa nyaachuu dhuguu uffachuu dibachuu bas harmoo uffataatii fi kana kanaanaa bituu inni waan jimaa sanii. Yoo jiruun qaalatillee gandaa'illee biddeen tokko nama nyaatta akkas ta'a. Numaan nyaadhee numaan jiraadha. Keenya kana abbata qarashni. Qarashni keessan kun asiira kophaffadha bishaan kophaffadha jimaa kophaffadha. Mee kullee abdii kaja harkattan mun harkan. Maal ta'e feesbuuk wan dhiimoon xiyyaanaan nama dawwala miseejii naaf ibsan sagalee naaf kaayan garuu bilbil natti as bilbiluu hin danda'an namaa bilbiluu hin danda'a. Jechuu keessa mee Jirra jirtu. Boorsaa adii tokkoo fi Boorsaa jira boorsaa. Boorsaa. Akkana fuula muraa. Fuula muraa. Fuula muraa. Libbii irra jira ana ana fuulee. Ergadhu. Fuulee xiyya muraada hin godhu daddarba. Sodaadhu fidi. Rabbiin ni sodaadha namni akka yaa rabbiin sodaatu Allah alam jira jedhee. Ayi jirtuun hin jirtu dhagaa maali rabbi sodaadhu maarree maarree. Itti bilbilee hin jiraan adidde nama 1500 ol yoo hin taane seenuu naan jette. Kanaafuu yuutuuba irratti nu haa eeggatanii naan jette. Kanaafuu isin dhageeffachaa turte isin as jala turte reefu isin dhageeffachaa turte. Homaa isinii gochuu hin danda'u. Kanaafuyyuu natti naarina. Qe'ee keenya bal'oo barzaa fi qaqalloo. China. Munira. Oi mami. Jirtaati. Jira wallahi alhamdulillah akkamisi. Jira wala mucayyoo erga yeroo duraati iyyuu imoo hin qabne kunoo imoo banadhu jettanii kunoo itti bilbilaa jiran qaama. Ni qajeelchineemi ni tolchineemi. Janaa janaa qopheessine. Janaa janaa qopheessine. Nam meeqaan natti himate. Miyuutii banadhu kuule. Hayi naan jettanii amma. Aatii natti ergaa. Jadiidee waan deebi'u natti fakkaata. Waan deebi'u natti fakkaanne jadiid. Waan biraa haasaa booda naan jedhe. Bilbiliyaa. Fuullee abdii fuullee abdii fuullee abdii fuullee Yusuf. Bilisummaa. Telefoon waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Fooziyaa fidi fooziyaa fidi fooziyaa fidi fooziyaa fidi. Fooziyaan asiin dhuftu bakka didde karaa yuutuubatiin eeggadha. Gaafii yoo qabaattan yuutuuba irra dhaqaatii gaafadha. Fotoon isii maxxanfamee hin jira. Gaafii barbaadan gaafadha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Caaltu. Walagarreemi hi. My friend is friend is hi. Addi alhamdulillah wallahi amma taa akkanatti kana gana akkanatti taa rakkoo qabdu. Amma waa'ee imoo kanaan isin himaa na dhageeffadha. Imoo namni naa barreessuu ni danda'a. Namni sagalee naa kaa'uu ni danda'a. Namni na bilbiluu hin danda'u. An namaa bilbiluu hin danda'a. Sadiin buuse amma afur moo sadii buuse shan moo ja'a buusuun dhabu. Nan buusanii naqanii buusanii naqa. Fuullee qofaa miti barkee qofaa miti. Hayi. Qofaa miti. Namoota hedduu akkas godhaa ture. Keessattuu namoota Itoophiyaa jiran baay'ee akkas ta'a. Imoon an takkaa na diddeen beektu bilbila jijjiirraan hin se'a. Bilbila kaan keessaa kee bilbila biroo keessa meeynaan hin se'a hin beeku. Oro eessa jirtaati? Eessa jirtaati? Eessa jirtaa? Rakkoon qabu eessa jirtaati? Mataan na dhukkubaa jira wallaan. Buna dhuyne kuule. Baatii gosa Buna dhuyne mataa kana. Buna wayiin dhugaa yaaboo buna gaastirikiin qaban dhuguu bar buna na dhukkubaa bar. Wallaahi dhugu bar yoon dhuge nan dhukkubaa bar. Yoo dura buna Hanga nu biraa deemte kana gaastiriksitti kaase uummanni. Aboonii naadhaan yommuu nu coggaarraa hundaan qaba waa hunda qaba wal keessa. Naariin naariin. Okay.